Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota uummata Oromoo. Jira jirtu bakkuma jirtanii nagaaf kabajaan kee isin biraa jiraatu jecha warroonni zulaa galuu hin kaane meeshaa nu bitaa warroonni naan jettanii galee jira isiniin jedha warroonni akkasitti goggaatanii yoom galta yoom galta jettanii meeshaa ajajachuuf na eegaa jirtanillee isinii dhufeera baga nagaan na eedan isiniin jedha. Akkasuma warroonni jireenya keenya ka dhaloota keenya ka baadiyyaa yaadattanii anummaa yoom gala jettanii qalbiin keessaan isin gogga'e jechuudha. Qalbiin teessan isin rarraate hundi keessan inshaallah rabbi nagaan isin haa galchu hunda keessaniyyuu hin dhaqqabdanii isinin jedha. Waanuma tokko tokko wayyaadachiisuuf yaadachiisuuf hin jira bakka jireenya keenya ka duraa jechuudha biyya dhaloota keenyaa wal yaadachiisumaa fi waan san isinii fida isinin jedha. Warroonni na jajjabeessitanii jabduun talaatii maashaallaa jaabaadhu zulaa ati jabduun talaatii akkanuma itti fufi jettanii du'aayii naa gootanii anaafillee daa'ima kiyyaafillee hundi keessanuu onnee qulqulluurraa wallaahi isin jaaladha isinin jedha. Naaf galatooma, naa ulfaadha isinin jedha. Warroonni maatii naaf hin taane, warroonni maatii naaf hin taane subscribe gochuudhaan maatii naaf ta'a. Warroonni maatii kiyya taatan hundi keessan hiriyoota keessaniif share share godhaa isiniin jedha. Akka zulaan teessan galte hundi keessaniif qoodaa isiniin jedha. Maal jechuu barbaadeeti, viidiyoo gaafa duraa gadhiisa san irratti warii elmaa warii gadhiisaa jira bakka inni bulee irraa hidhee gadhiisa sanitti commentiin tokko maal jedha? Wariin ala bulaa, moonaa bulaa miti, bineensi hin nyaatu maal maal jedhanii. Bineensi hin nyaatu, bineensi hoolaa, harree akkas nyaata. Garuu achitti jechuudha harree fi fardallee bakkuma tokko hidhanii achi bulchanii. Wariin ammoo guutumattu achi bulaa. Hoolatiin mana an keessa seenee xarage sana argatanii goruu san hoolatiin achi keessa bulti. Wariin alluma bulaa. Jabbileelleen boota hoolatii san bulti. Garuu wariin ammoo alluma bulaa, achumatti hidhama. Mukni lafa gad dhaabatee muka yookaan wanni jechuudha. Ka horii irra hidhan sun jechuudha. Inni muka dhadhaabanii horii marayyuu achirra hidhan jechuudha. Warii bineensi hin nyaatu, bineensi illee garuu biyya san hin jira, hin nyaatu illee isin jedha. Bineensi akkuma biyya kaanii normalii jira, garuu horii immoo hin nyaatu isiniin jedha. Sagaleen jeequmsaa wayii hin jira, ifa mana raataa isiniin jedha. Biyaansi galuu kiyya isin beeksisuuf haguma kana malee isinitti haasaa dheeressuu hin barbaadu. Meeshaa nama ka osoo hin bitin deemee fi hanga achi deeme ajaja hedduu fuudhee qaba waan ta'eef gabahaa deemaa jira meeshaa bitu. Inshaallah meeshaa sanillee tokko tokko isiniif qooda isiniin jecha viidiyoo kii kana subscribe, like, share gochaa hanga xumuraatti akka naa ilaaltan abdii guddaa isinirraa qaba. Ammoo viidiyoo kee kana like akka gootanillee kabajaadhaan isin gaafadha isiniin jala isin jaaladha. Hanga xumuraatti meeshaalee tokko tokkoon isin mul'isa waan ta'eef na wajjin tura. Laa hin galle, hin galle, hin galle jettan, kinoo deebii qabadhee isin dhufeera jechuudha. Yoo baadiyyaatti kunniin hin jireessanii yaaddanii kinoo meeshaa kanneen jechuudha, meeshaa haarawaa akka isin argitanii kanneen meeshaa babbareedaa quality goldaanii wal fakkaatan qabadhee isin dhufee jira jechuudha. Namoonni barbaadanii keessaan na dubbisaa. As keessa meeshaalee kanneen illee bitee jira. Akkuma isin argitan kinooti meeshaa baay'ee babbareedaa kanneen jechuudha. Namoonni barbaadanii keessaan na dubbisuu hin dandeessanii isiniin jedha. Warroonni meeshaa kanneen bitattan akkuma bitattanitti iyyuu namoonni hedduu of beektanii, warroonni meeshaa kanneen ajajattanii of beektan waan ta'eef keessaan akkuma jirutti isinii fuudhee namoonni biraaf namoonni meeshaa akkanaa kanneen illee barbaaddan ofii keessanii isinillee na dubbisuu hin dandeettanii isiniin jedha. Kokokisii kun akkuma gatii qannasuu fi dabalutti jira jechuudha. As bira yoo as deebine inni kunniin kan ruuzaati jechuudha. Kan ruuzaa durallee isinii himee ture. Namni hedduullee bitattanii turtanii, namoonni amma bitataartanillee hin jirtanii. Warroonni bitatan maashaallaa carraa qabdan isiniin jedha. Warroonni amma ajajattanii bitataartanillee akkasuma warroota san keessa lakkaa'amtanii, warroonni hin bitatin ammoo akka isin hin darbine meeshaan originaliin qualityn kun jechuudha. Keessa serviceiin kunillee haarawaa dhufe. Argitanii, haarawaa dhufte jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadanii bitachuu hin dandeettanii isiniin jedha. Argitanii. Argitanii, akkuma suuraan kiyya as keessaa mul'atu kana mastaawotiidha isinitti hin fakkaatin. Mastaawotii miti, keessi isaa mastaawotii haa fakkaatu malee sibiiluma jechuudha. Waan cabu miti, waan cabu akka isinitti hin fakkaanne. Inni kun golden fi silverii jira jechuudha. Namoonni barbaadan goldiidhaan illee isinii dhufa. Inni kun garuu goldii fi silverii foon keessa makateeti. Akkuma isin argitanii baay'ee qualitydha. Setii sadii fi furdaadha jechuudha. Namni tokko tokko yoo akkana ilaaltanii mastaawotii isin fakkaata, mastaawotii miti jechuudha. Gara hundarrattuu iyyuu kun ofii mul'isa. Suuraa viidiyoo footoo mul'isa gara hundarrattuu, gara achirrattuu iyyuu. Haa ta'u malee garuu mastaawotii miti. Akkuma isaan argitan kanaa sibiila. Namni barbaadanii isa kana beekkachuu hin dandeettanii isiniin jedha. Baay'ee qualitydha. Gatiin isaallee asumarra jira. Namni hajamtaan keessa na dubbisa. Warroonni meeshaa na ajajattanii meeshaa keessan bitaa jirullee yoo barbaaddan yaada illee jijjiirtanii isin jijjiiruu hin danda'a kanatti. Warri bitamee fi mana jiru osoo hin taane, warri bitamee mana hin geenyeef jechuudha. Argitanii, warri bitamee mana hin geenyeef kanneen isin jijjiiruu hin danda'a jechuudha. Argitanii, karuuzaa sun qulqullinaaf illee namoonni hajamtanii isa kana bitadhaa isiniin jedha. Isa kuniif kunillee tokkoma. Garuu kararii isaattu garaagara. Inni kun goldeniidha. Kun silveriidha. Silverii fi goldenii makaadha kun. Kun ammoo goldenii mucuudha. Taansii ammallee namni gurguddaa hin feene, inni kun xiqqaadha. Inni kun geengoodha. Kun ammoo hin qal'ata. Serviceiin kun kunillee hin jira. Namoonni hajamtanii kunillee hin jira isiniin jedha. Taansii ammallee as biratti kinooti akkuma isin argitanii qimamii jechuudha. Qimamiiti. Isa kana nama biraatiif fuudhaa jira. Isinillee yoo barbaaddan isinif ajajaan dhufa inni kunniini obboleettii torbaati. Meeshaa ofiillee kinoo asumaan kan irra taa'uu qaba jechuudha. Meeshaa sirri safety eeggate, meeshaa qulqullina qabu jechuudha. Meeshaa bareedaadha. Kinooti. Akkana walirratti inni kun kan gurguddaati. Inni kunniin kan qimamii xixiqqaati. Kan xixiqqaa kun firee afurii walitti setii torba jechuudha. Karariin isaa ammoo argitanii kinooti goldeniidha. Meeshaa baay'ee quality fi meeshaa baay'ee originalii fi meeshaa baay'inaan meeshaan isin ajajatte goldenii waan ta'eef, isa kana match godhaaf jedhee akkana walirra bitee jechuudha. Meeshaa ofii kan irra taa'u mataa ofii qaba. Akkuma isin argitan kana, maashaalla, baay'ee bareedaadha. Shaklaadha. Argitanii, shaklaadha. Sirriitti gaxxamallee argitanii akkatti gaxxamu. Sababni inni gaxxamuufi kinoo kana waan ofirraa qabuufi, isa kana waan qabuufi sirriitti xaxxabbaqee qaba jechuudha. Akkuma isin argitan kana waan akka qalaalii buqqa'uu miti. Garuu shaklaadha. Meeshaa originalii fi meeshaa qualitydha. Kinooti meeshaa ofii qaba isin jedhee jira. Kan irra daraddaramu sibiila argitanii, meeshaa ofii kan irra daraddaramu qabu kinooti. Kinooti kan keekii ta'ee, akkasuma saambusaa ta'ee, cookiesii ta'ee, waan barbaadan jechuudha, waan gogaa jechuudha, waan akka keekii, meeshaa baay'ee qualitydha. Inni kunillee daraja qabaa, takka, lama, sadi jechuudha. Hanga daraja sadiiti, tokko, lama, sadi, haga sadiiti. Aananiiti kinooti. Ka aananii kunillee akkuma isin argitan kana, maashaallaa. Ka cookiesii kana biteera nu. Ka cookiesii kana maal jaaladhee miti, bismillah, hedduu jaaladhee jechuudha. Meeshaa hedduu ofii kiyyaa jaaladheedha. Meeshaan kun baay'ee jaaladhee jira, hedduu natti tole. Isinillee namoonni jaalattanii, namoonni isinitti tole bitachuu hin dandeettanii. Ka cookiesiiti. Keessi isaa shaklaadha. Argitanii, keessi isaa kun shaklaadha. Meeshaa baay'ee bareedaati. Qualityn isii akkuma ta'aniiti. Garaagarummaan isaa maalidha? Sun abbaa firee shaniiti, kun abbaa firee sadiiti. Garaagarummaan isaa kana malee waan biraa garaagarummaa biraa hin qabu. Akkam bareedaa ta'e isinitti mul'isaa, isinillee hanga xumuraatti jedha qaba. Akkuma isin argitan kana cinaa tokkotti maabiraatii, cinaa tokkotti ammoo siliindariidhaan kan dalagu. Akkuma isin argitan kana abbaa afuriiti. Simba ስንት ነው? ስልሳ በስልሳ ነው? 60 60n jechuudha. Oveniin hundi tokko akkasumatti hin fakkaanne. Bal'inni isaatii fi guddinni isaa, sizeiin isaa 60 60 jira, 60 50 jira. Darajaa qabachuudha hundumayyuu isin argitan kana. Maashaallaadha. Namoonni barbaadan oveniin ammoo ovenii ta'e hundi darajaa qaba jechuudha. Amma kun fi kun tokko miti jechuudha. Hunduu darajaa qaba. Guddina qofaallee miti. Maqaan isaa akkuma garaagaraa inni illee garaagara jechuudha. Darajaan isaallee, bal'inaa fi sizeiin isaallee hundumtuu wal caalaa ta'e, namoonni barbaadanii bitadhaa isin jira. Akkasuma xiqqishuun kunillee akkasiidha. Namoonni hajamtanii bitadhaa, abbaa takkaati. Abbaa lamallee yoo barbaadan kun jira. Inni kun abbaa tokkooti. Biraa bitaa kunillee kun jira jechuudha. Nuti qadaada hin qabu. Cinaa tokkotti maabiraati, cinaa tokko siliindariidha. Kunillee qadaada qaba. Akkuma isin kana arfan isaayyuu maabiraatiidha jechuudha. Siliindara ofirraa hin qabu jechuudha. Akkasuma bitaan kana bareeduudha. Namoonni hajamtan bitadhaa isin jira. Akkasuma maashina uffata ittiin miiccanii kunuuti. Litirri isaa abbaa 16ti. Abbaa litirii 16ti. Garaan isaa keessillee ilkaan qaba jechuudha. Akkuma isin argitanii boxarraa botaa qoshashaa ittiin baasanii as keessatti bota goggoisu. Kun ammoo otomaatika jechuudha. Ofii Uffata miicu kun otomaatikiidha. Isa kana illee barbaaddan gatiin isaa hin qaalaha, garuu otomaatika. Meeshaan isaa meeshaa quality brandii tokkoffaadha jechaadha. Namoonni hajamtanii bitachuu hin dandeettanis hin jenna. Meeshaa akkana jiru kanneen kana qofa osoo hin taane kinootii firiijii illee jechuudha. Firiija kanneen firiijii darajaa qaba. Firiijiin kunniin darajaa qaba. Hunduu firiijiin kunniin hunduu gatiin isaa tokkochaa miti jechuudha. Firiijiin akkuma quality isaa wal caalu, akkuma brandiin isaa bootaan brandiin isaa amarratamu jiran. Uffanni, fakkeenyaaf, uffanni Turkii fi Dubaay gatiin isaa tokko miti. Akkasuma meeshaaleen kunniin illee akkuma bootaa dirjitiin isaatti uumamu sanii kaampaanii isaatiin akkuma kaampaanii isaa garaagaraa gatiin isaa illee wal caalaa jechuudha. Beektanii, meeshaan hundi qualitydhaan deema waan ta'eef, akkasuma sizeii isaa illee wal caalaa, kaampaanii isaa illee wal caalaa jechuudha. Kana bitan kana sizeii isaa illee barbaadan, kaampaanii isaa illee barbaadan, akkaataa barbaadan argachuu dandeenya jechuudha. Nu biratti meeshaa hedduu quality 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 qabannee dhufna. Nama asirratti jechuudha. Ovenii fi firiijii dhufe jechuudha. Akka isaan bitan kana yeroo hundaa adda bitti deemuuni isin hin dagadhu, viidiyoo isin waraabu jechuudha. Maaliif, akkuma ka bitkuuwwan bitate ka barbaadullee hin dhabamu waan ta'eef, argitanii, ka bitatullee ka biraallee waan hin dhabamne, namoonni barbaade garuu akka itti viidiyoollee akka itti waraabamu dhabamee, gaafachuullee itti toluu didee, garuu hajamee ijaan ofiitiin arguu barbaadullee namni hedduu waan jiruuf, sababa san viidiyoo qabanii dhufna malee waan biraa. Darajaa qaba siin jedhee, akkuma murtiin isaa garaagaraa, gatiin isaallee garaagaraa, akkasuma sizeiidhaan meeshaan hundi darajaa qaba waan ta'eef, meeshaan kana kanaan namoonni barbaadan as biratti illee xixiqqaa, sizeii xixiqqaallee waan jiruuf, meeshaalee kana kana namoonni barbaadan kootaa fi ajadhaa bitadhaa siin jedha. Meeshaan hunduu darajaa qaba. Akkasuma sargii tokko keessa sargii nam tokko dhaachuun keessi biraallee jira moo maal jedhanii mammaaksallee baay'een hin fochaasanii jedha. Ani kan itti dhufe firiijii nama lamaa fi akkasuma ovenii bituu dhufe jechuudha. Garuu isinillee maaliif namni barbaade garuu viidiyoo fi kaameraa akka gaafatu dhabee itti xiqqoo saalfatee cal'isa namni jedhu, waan namni akkasii hin jira jedhee waan yaaduuf saniif qabadhee isin dhufee. Ovenii illee barbaadan bakka daakuu illee jiruu fi akka isin barbaadan kanatti jira jechuudha. Namoonni hajamtanii meeshaa originalii originalii, quality quality nama argachuu barbaadanii kootaa isin jedha. Ani keessanii akka isin barbaadanitti isinii bitaa, akka isin hajamtanitti isiniif qopheessaa isin jedha. Keessaan na dubbisuu qofa kan isinirraa eegamu waan ta'eef, kootaa fi keessaan na dubbisaa isin jedha. Haasaalee isin dheeressuun barbaadan illee baay'ee busyidhaan muddamara waan ta'eef, hayya, haga kana isinitti mul'isa isin gaa waan ta'eef, viidiyoo kee kana subscribe, like, share akka gaanaa gootan kabajaadhaan isin gaafadha isin jedha. Hiriyoota keessan share godha. Warroonni maatii naaf hin taane subscribe gochuudhaan maatii naaf ta'aa isin jedha. Nagaatti horaa.